yoo arra dachi bitte kuma dhibba sadiin dachiin hin jirtu sidin jaan warri Itoophiyaa yoo ati gaafatte dachii naa bitattee miliyoona si gaafatan dachii kuma dhibba sadiin bitatta kuma dhibba afuriin dachii bitatta amma yeroo ammaa tana dirree dawaa tana keessa garuu yoo gaafatte dachiin kuma dhibba shanii Munira waatu jira maaltu jira beektaa nama bakka biroo taa'anii lafa bitachuu akkamitti danda'a fakkeenyaaf namni maatiin maanuu amanuu rakkoo ta'e bara. namni hundi tokko miti nama namarraan bartaa nama keessan qachi jiru amma fakkeenyaaf dachii asitti geelee takkaan suudii qaba geelee tigisantuutu obboleessa asii qaba hakkuma isiif dachii bite anaafillee dachii naa bite isiidhaa dachii bakka lamaa bite anaafillee bakka lamaa nuu bite obboleessa geelee tigisiin suudii wajjin turre namu akka inni naa bite anumaaf isii beeka malee namni beeku hin jiru jechuudha obboleetti manarree ijaaree an masarata naatti hidhee akkasuma naa dhiise gaafaan dhufu akkasi fuudhee harka naa kaayee waraqaati akkanatti geelee hojii qabaattan geelee jabduu nama amantan yoo qabaattan achirraan bitadhaa isinaa kaadanis rakkoon qabu rabbii jira arra yoo isin kaadan boru teessani garteemo ammoo wallahi dhugaa isin hin jedhaan san madhiisaati akkuma Muniiraan jette kana ilaalkuma 800 jechuun asumarraa jalqabaati mee anumatu isin hin jedhe riyaala Suudiidha 3,000 nyaattan ji'aan kuma walirra kaadha kuma walirra kaadha ji'a afuriin gaya kuma afurii warqii bitadha morma kaadha ammallee kuma kaadha kuma lama balleessaayyuu kuma wallahi billahi wannummaan ati Suudii galtee Dubaay hin deemtuuf hin jiru disti mana maa miiccu wannummaan ati teetteetiin dallaaluma hattuu jala deemtee Dubaay ergita Dubaay nama fidda Dubaay nama garte never inuma hin jiru mallaqni harka keenya keessa jira jireenyi harka keenya keessa jira bakkuma amma jirtu Suudii jirta bakkuma jirtu dammaqi Dubaay jirta bakkuma jirtu dammaqi disti mana maa kushiina mana maa miiccu jireenuma namaa jala deemu isinii galee kanuma bichaa hin laalina kanuma bichaa birrii kuma lama yoo kadhalatti taate kuma takka walirra buufadhu kuma takka walirra buufadhu 500 walirra buufadhu dee 500 walirra buufadhu adeema wallahi abbaa feetan jala an galee argee bar ji'a takka biyya taa'e keessatti biyyitii as nageette Itoophiyaa kuma 500 way qabadhee galee kuma 300 bichaa wayiin bite kuma 200 godhee fite bulii 20 keessatti ni baasa kuma 50 gara siin natteen argu ni baasa kuma 50 gara siin natteen argu ana ka deemuudhaaf miila qophii irra jiru waan biraa godhuu hin fedhu mallaqa kana ni baasaa dhab ni baasa dhab caammaa takka bituudhaaf birrii kuma 5 siin jedhan kuma 3 siin jedhan uffata portokoolii eeggate bituudhaaf kuma 6 kuma 7 siin jedhan keessattuu uffata daa'imman fa'aa warri qabdan uffanni daa'immanii maaliif akka addunyaa irratti akkana qaala'uu rabbi haa beekani samii sani kun waan guddaan hin uffanne daa'imman uffatti jechuudha isinii galaa miti ani wayin isinirraa argadha wannan isinirraa argadhu hin jiru kun Muniiraan tana wanni isinirraa an argadhu tokko hin jiru wayinaa kennitanii bari yoo qabaatanii isiniif tole kana arrabsitaniif kana jibbitaniif kana jaalattanillee ufuma keessaniif maaliif isiniin jedha dhalaa biyya Arabaa abbaan keessan isiniin beeku haati teessan isiniin beektu obboleessi keessan isiniin beeku usuu dhabdanii waggama takka hafuudha keessan ukkaamsitanii daladdanii jaarsi kan kee albee qaratee si eega bismillah jedhee gaafa galte sirra kaa'uudhaaf abbaan kan kee bismillah jedhee sirra kaa'ee si qaluudhaaf si eega dhiiraayyuu ta'a dhalaayyuu ta'a dhiirri gaafa biyya gale kuuliillee badhatee bolokkeettiillee badhatee irraa bareeda ati garuu hoo tokkoffaa dhalaa biyya Arabaa jette mana abbaa haateeti kan keetii baate qilleensa si seene argite tokkoffaa maqaa biyya ormaa fudhatte lammaffaa dhalaa biyya Arabaa dhamta mana abbaa kan keetii haadhatan teeti baate mana abbeeraatuu bulanii deebanii mana abbaati galuun ni ulfaata biyyarraa baate haatetiin afaan wal wallaalte obboleessa keetiin afaan wal wallaalte ardaa keetiif abbaa keetiin afaan wal wallaalte mallaqaa harkaan qabdu sii galee baay'ee ulfaata jireenyi baay'ee jechuudha abbaa manaa qabdaa waan daladurraa haafi mala fakkaay obboleettiti rabbumaan sodaadha rabbumaan isin qabeen salbaajiman bitina salbaajima hin bitina bilaashumatti salbaajima bituurratti dhiinni keessan isin hin dhaabatin mee Muniiraa rabbii jedhiiti uffatuma Itoophiyaarraa biyya Arabaarraa guuranii galan Itoophiyaa keessan namni lukaan jalaa kaasu ni jira lukaan namni kaasu tokkoffaa uffanni biyya ambaa kun dirqama miiccuutu miicitee booda tokkosuu qabda
kabiyya akkasitti dhagaa irratti harkaan tumanii miicanii maashiniin hin jiru akkasitti harkaan tumanii miicanii wanni godhan tokko hin jiru. Hinki jibdattee muniiraan harkaan naa qabdu meeshaan elektirooniksiidha isin biyya alaa irraa guurtan kun ifaan biyya keenyaa paaworii guddaa akkasii hin qabu. Wallahi intala teenya si yaadne si dheebonne siin jaan gaafa ati biyya galtee ji'a takka teesse hin deemtu ni turtee bar waraqa gubdee haadhatiyya bakka ati deemtuuni ammallee haareetti karaa biraa sii barbaadan si galteema gattaa ita dhabdee dhufte laffaatee dhufte biitti namaa siif ga'e suuqaa takka banadhu asitti hafuura baafadhu dhali ilmoonuu dhali akkoo ilmootee akkoo ta'uu barbaadna namni siin juu hin jiru dhaggeeffadhu sittiin himaa ati lubbuun akka jettee oromoon lubbuun abbaa malee adeeran qabduu jaan lubbuu teetii sumaatu irraa mas'uula yoo ati fi yaadne namni sirra si yaadu hin jiru lubbuu teessaniif yaada haadhati yaannaa yaada abbaa kiyyaannaa yaada obboleessa kiyyaannaa yaada jettee lubbuu ati yaanneef namni biraa kasi yaaduuf hin jiru lubbuu siituutu teeti lubbuu teeti siitun ati yaaduufi qabda lubbuu teetii dura tokkoffarratti waan ati godhuu qabdu obboleettitiyyaa amma obboleessa kiyya kadhiiraa warri keessan ati ergituufis numa nyaatan erguufaatuufis numa jiraatan numa nyaatan warra keessaniin ergina jechuu kiyya osoo hin taane yoo ergitanis qiyaasatti dabarsa maalleen biyya alaa hin quufamu maalleen biyya alaan barakatu siin jedhe isaanu akka waan horii bilaash lafaa guurtanii fiddanii itti fakkaata malee akka waan laffaatanii bu'aa bahii meeqa baatanii maallee kana dadhabdanii fiddan warra biyyatti hin fakkaatu ati ammoo qarshiin irraa achi harkattu tuni yoo achi ol kaa'ette boruu si fayyatti dahamni giraamni tokko qarshii 350 akka suudiitti jechuudha 350 jechuun baatii takka yoo dalayte giraama meeqa akkasii bitu ni beektati jechuudha. Waan biraa dhabdee yoo dhabde dahaba giraama tokko bitiiti abu saayikil xiqqaasan firratti rarraasi. Guyyaa warri keessa mana keessa si zabbatee si aree guyyaa bakka bultu dhabde mana dahabaa galiste gurgurattee mana kiraa kireeffattee toliin seentaan gama na dhawattu si fayyada jechuuf sitti himu jiraata. Kanaafuu yoo salaalam umrii guutuu biyya namarratti yaa'uu barbaaddan malee dhageeffadha gurra isin cala'u barbaaddan malee maallaqa keessan qadalaydan huccuutti carqitti hin fitina haati faata isiniin jettee jirti. Lammadaa wahuman taane fira keessan adaadaa du'e haboo du'e eessumaa du'e akkoo du'e nama waa du'u du'a warra firaa hundaratti maallaqa isaas guraan oolina fuudha namaa hundarra maallaqa isaas guraan oolina akkoo teessan ta dur biyya duute maaree duute wadaaja godhaan oolina duute namni du'e waan nyaatu dhageessanii maallaqa keessan walirra kaayyadhaa dhabdanii dhabdan abu saayikil tokko bitadhaa yoo san dadhabdan dachii takka ta xarafaa dachiin irra xarafarraa ati qaaree dhibba takka qarshii kuma dhibba takka shantamitti bitattu amata dhufu walakkaa taati magaalaa hunda keessatti barbaadi dachii irra isaa magaalaa kuma dhibba sadii gurgurte amata dhufu kuma dhibba sadii gurgurte si galteema dachii bara deengaddaa asirraa qarshii kuma dhibba takkaan bitte an amma ijoollee takka deengadda natti ergataniiti suuda arabiirraa nama 8 dachii kaaree meeqasa kaaree kuma takkaansa nama 8 natti ergataniitiin nama isaanii erganii isaan hundi geessee isi booda isiniifin qarrasa dachii san dhaqee geessee garsiisee kaaree dhibbaa fi kaaree dhibba lama lamatti wal geesse dachiisan dhibba lama wal geesseeti kaareen dhibbi lama lafatti hafte sanullee anillee tiyya si wayii irratti deetiin fudhadhe si galteema kaaree kuma jechuudha kuma dhibba lama lamatti nadda jireef kuma dhibba lama lamatti jechuu qarshii kuma dhibba lamaan haa miliyoona kuma dhibba lama lamatti adda jireetti kuma dhibba 8 isaanii sana akkasitti kumaa fi maali miliyoona tokkoo fi kuma dhibba jaamoo kana adda cirreefi dachiisan amma namuutu dachii mataa isaatti masarratti hidhachuu jiran akkanatti dachii xiqqoodhaan nama tokko wali bu'aadhaati dachii kaaree kuma kaaree 700 kaaree 500 bitaddaa kaareen dhibbi takka mana ulaa sadii siifuuti qarshii kuma dhibba takka kuma dhibba 50 bitta malaan isinii reebee kaddaa kaaree dhibba takka mana ulaa sadii sigalteema bitaddaa achii fichi an haala keessa waan hin beeku jechaan akkana isinii maallaqa guddaa namni isinitti himu miliyoona kuma dhibba 8 kuma dhibba 9 miti namu teerin hanga humna fitti dorrobdi waan taateef mana namaa dalageetiin arkee waan taateef maallaqni keessan kun hamilee isin cabsa dachiin bitaddattee gubii bilbilte kuma dhibba 8 kuma dhibba 9 siin jaan siin himan Jara na dhageeffadha naannoo qoy muniirati afaanis qaba laal biyyuma feetu shaashamannee taata feetu harargee taata feetu arsii taata feetu baalee taata feetu bakka feete taata waan humna keetii irraa eegalta eessatti warra jettan dachiin asa harargee keessatti rakasaa kootta harargee keessaa bitadhaa jechuutti hin jirtu isiin bakkuma jirtu irraa waan qabdu san bitat bakkuma jirtu irraa bar ammas taree deem Feetiin namoonni tokko maan jedhaan lakkifa
fakkeenya sii kaasa mana balbala shanii haate biratti ijaarte haate maatiin kan kee itti galan silaa ona ijaaranii achiin kaanii itti galanii keessa jiraatan gaafa galte jette aayyi keessaa gabba inni gurguradhaa jetta haati sanuma bichaan haa deebisi aayyi keessaa gabba inni gurguradhaa jetta moo aabbii keessaa gabba inni gurguradhaa jette tan teeti mindaan ati argattu mee biyyootuma arabaa kan irra gifaa bilkuma 40 irra waliin caalu mindaan isin argattan biyyuma feetan dalagaa biyyiti silaa birriin guddoodhaa eessa koyeeti mattuyyuu atta yoo guddate kuma 45 san caalan jaladdan jedhatti ichi haatatis akka sanis ijaartee kaatee ofiillee akka sanii ijaarta biyyuma arabaa keessatti idmeen keessan isin deemee fuulli keessan walitti isin sun tura meen hafi maame sinii gala hin dandeessan jechuun gatii kana ta'eefi ofii keessaniifis waa lafa buufadhaadha sinii galee malee maatiin keessan bineessa maatii keessanitti hin kenninaa miti homan fedhe yoo ta'e mana haatee keessaa gad darbitee ofii ittiin galtu yookaan ammoo haata kilaasii kaanitti jaarsa kan keetii waliin kilaasii kaanitti hin galtu soddaa fi biddii yoo fagootti ho'ifatan bareeda jireenya yoo maatii irraa fagaattee jiraatte irra bareeda kabajaallee yoo san qabdaa jechuudha sii galee maatii kan keetiifis dhiirsi keellee yoo san kabajama kisima soddaa irraa fagaate kabajama sii galee yoo akkam ooltan naga jirtanii jedhee dhaqee jedhe gaafatama malee gabbanii balbala ganama galgala laalanii jedhan kabajaa hin qabu siniif galaa miti kana jedhaa jirra malee maatiin keessan bineessa maatii keessanitti hin kenninaadhaa miti maatiin kan kee maatii gaariidhaan ni kaa'e haati tante si'i kushiina hambaa keessa qaqamaa